Isiin teennaadhaa yoo Rabbirraa kataatu taate akkaataa dhaabii janaazaarra dhaabatanuu haasofna jechuudha. Kaleessa Allahu Akbarii amma jedhanuuf waan achi keessa qara'amu kana adhallee isuma itti dabalu waliin eessa dhaabatan janaazaa hogguu sagadan. Janaazaan eessa kaa'amuu qaba waan jedhamudha. Baricha du'aayii ani qara'uu deemu tanallee hundi keessan qalbii itti deebfisaa haffaza. Kayfiyyatuhaa kayfiyyaan salaata janaazaa يقوم الإمام والمنفرد عند رأس الرجل، يقوم الإمام والمنفرد عند رأس الرجل. إمامتي صلاة الجنازة رتنما سجدوف نمتي قبا سجد يرو جنازة إن آبت إيسا عند رأس الرجل جنازان دؤسو يو إيرا كتو تاتي gara mataatti ol siqee dhaabata. Yeroo irra dhaabatanii sagadanu laal mee shari'aa tan adda baafadha. Gara mataatti ol hiqanii dhaabatan. ووسط المرأة bakkimmoo ويقوم وسط المرأة jechuudha. Dubartiin walakkaa mudhii isii kana dhaabatan. Maali yoo jettan yeroo irra haasawan dubartiin tun mudhii tanaan koora barbaaddi jaagarii. Hundee tanaan koorti. Mudhii tanaan koorti qallina mudhii kanaa fi akka maammaxii mudhii kanaan uffata gartee guduruu kana achirra keessee bakkattoo tanaan waa barbaaddi. Bakkattoo tanaan waa barbaaddi. Bakkattoo tanaan illee qalbiin gama kooraan iyyataa. Dhiirri immoo mataadhaan jedhaniiti akkasii jejjeni haa ta'u shari'aan akkuma shari'aan godhetti dhaabatan. لثبوت ذلك من فعله صلى الله عليه وسلم. واني أما جن كن بالراسبة فيما رواه عنه أنس حديث أنس بن مالك الرائم نبي الرا حديث أنس بن مالك نبي الرائم حديث أبو داود كترمذي كابن ماجه كألباني صحيح قدو سيقلتي maal jedhe summa yukabbiru lil-ihraami jedhe Allahu akbar jedhe ihraamaaf ويتعوذ eegana yaa bismillah jedhe maqaa dhawa ويتعوذ بعد التكبير ثم يقرأ eegana ni qara الفاتحة سرا فاتحة قد qabee qarahaaya janaazaa kana irratti ولو كان ذلك بالليل otoo janaazaa irratti yeroon sagadan sun halkan illee ka ta'u taate faatiyaa ol qabeen qara'uu gadi baqee gadi qabee qara'aa jechuudha. Otoo halkan illee ka irratti salaatan taate janaazaa sila halkan ol qabanii qara'aniimi gadi qabanii qara'an. Summa yukabbiru Allahu akbar jedhaa lammata kun takbiiraa lammaffaan. Takbiiraa lammaffaa Allahu akbar jedha. ويصلي نبي رتي صلي موسى على النبي صلى الله عليه وسلم تكبيرا لما تاكيست نبي رتي رحمة موسى كما يصلي في التشهد أكما التيات كيست كروسان اللهم صل على محمد وعلى آل محمد ثم يكبر. Eeganaa takbiiraa sadaffaa Allahu akbar jedha. Nabiin akkana jedha je'eeti Anas irraa himaa jira, beekaa ragaadha. Nabiin akkana dalagu jedhee Anas irraa himaa jira. Sadaffaa Allahu akbar jedha. Sadaffaa kanarratti ويدعو للميت بالدعاء الوارد عن النبي صلى الله عليه وسلم. ويدعو نكدتا للميت نمد إكناف بالدعاء الوارد، دعاء أرجماتي أفاتي عن النبي صلى الله عليه وسلم. صلوا على رسول الله. نبي ربي را دعاء فسن كدت صدفة تكبيرة صدفة كيست جنازة أكم جري دعاء فسن نبي را كان كنو رقي فدا bakki qalbiitti qabuu qabdan tan eega takbiiraa bartanii waan janaazaa hogguu gartee dhaabatanu irratti qaraamu tana qabadha. Yaa darasa, yaa sumayyoota, bilaalota, kaana kunoo labziin dhufe nabiirraa Anas irraa nuu himaa jira. Maal jetti labziin nabirraa du'aayin dhufte sun? اللهم اغفر لحينا وميتنا وشاهدنا وغائبنا وصغيرنا وكبيرنا وذكرنا وأنثانا. أجب. اللهم من أحييته منا فأحيه على الإسلام، ومن توفيته منا فتوفه على الإيمان. أكنجت دعاء التزور. اللهم يا الله اغفر ليسي لحينا جرا كينيا نوديسي، وميتنا دعا كينيا بسرنو دبري، وشاهدنا كانوا برنج جروبس كانوا برجرو كاما برجروبس نوديسي، وغائبنا كفقو جروبس نوديسي، وصغيرنا xiqqaa keenyaafis nuu dhiisi، وكبيرنا guddaa keenyaafis nuu dhiisi، وذكرنا dhiira keenyaafis nu araarami، وأنثانا dubartii keenyaafis nu araarami. Akkanatti du'aan tun dhufte nabirra عليه الصلاة والسلام. وهي شريعة إسلامه. اللهم يا إلهي من أحييته منا nama nurraa jiraachifte jireenya isaa achi tursiisuu barbaadde duniyaa irratti، فأحيه على الإسلام islaamummaa irratti umrii nuu dheeressi، ومن توفيته nama kaniisaa fitte du'aaf kennite فتوفه على الإيمان guyyaa duuti geesse du'a isaa iimaana irratti ruhii isaa keessaa nuu fuudhii jechuudha. اللهم اغفر له دعاء كينيا كان رحمة قدي وارحمه. اللهم اغفر له دعاء كينيا كان يا ربي أرارمي، وارحمه رحمة قدي، وعافيه الردبري في وعفو عنه إكا إسا قد إسا الردبري في، وأكرم نزله bakka inni taa'uu deemutti nu bareechi, qabriinni kophaa keessa ciisuu deemutti nu qubsiisu, qubsuma barakaa nu kabaji، ووسع مدخله qabritti dhiphoo san nu bal'isii fi واغسله nu miici nama du'e kana بالماء bishaaniin nu miici، والثلج saljiidhaan nu miici, ancabbii ukaa baraduudhaani، والبرد bishaan gartanii qabbanayaa ka qorree nama miidhe ka naman dararree، ونقه nuu qulqulleessi من الذنوب badiin hojjetirraa nuu qulqulleessi، والخطايا wanjalanni dogoggoranni dogoggorirraa nuu qulqulleessi، كما ينقى الثوب الأبيض akka uffanni adiin qulqullaa'utti من الدنس turiirraa، وأبدله nuu jijjiiri nama du'e kana دارا. Gandanni itti dhaqe kana khayran khayriitti nuu jijjiiri. Min daarii khayrii mana isaa duniyaa nuu caalchisi. Wa ahlan namanni itti dhaqe kana khayrii nuu godhi. Khayrii isaa dhabe haalii isaa inni dhabee deeme kana haalii biroo bakka nuu buusi. Mana inni asitti dhabee deeme achitti mana. Ollaa inni asitti dhabee deeme achitti ollaa barakaa nuu godhi. Wazawjan yaa boo jaarsa jaartii asit jaarsan jaarsa isiin asitti dhiiftee deemte jaartii inni asitti dhiisee deeme achitti nuu qobaa nu duraan teessisin. Wazawjan khayran min zawji وأدخله الجنة جنة نونك وأعذه من عذاب القبر عذاب قبر لا نجانوباتي أو عذاب النار عذاب بالدارة إن كانت الميت صغيرا قال اللهم اجعله سلفا لوالديه وفرطه أجرا ثم يكبر ويقف بعدها قليلا. Akkasi gaa du'aayi takbiiraa sadaffaa keessatti akkana dheeratti. Eegana arfaffaa Allahu Akbar jedha, xiqqumasii sakoonduma wayii dhaabatee assalaamu alaykum jedhee salaamata ba'a. Yoo immoo eeguma takbiiraa afuriitii jedhan waan xiqqoo kadhatu immoo homaan qabuu jedhan. Akkam jechuudha jennaan, Allahumma laa tahrimna ajrahu wa laa taftinna ba'dahu. Summa yusallimu tasmiidatan waahidatan yamiini assalaamu alaykum. Yeruma tokkitti salaata janaazaa irraa yeroo salaammatan assalaamu alaykum jedhan. Wa in sallama tasliimatayn, yoo assalaamu alaykum assalaamu alaykum jedhes immoo falaa ba'sa bihi, falaa ba'sa bihi, dhowwaan qabu. Waman faatahu ba'du salaat, waman faatahu, namni isa dabre gariin salaataa, dakhala ma'a al-imaam, imaamaa wajji seene. Wa izaa sallama, imaamni hogguu salaamata bahe salaata janaazaa irraa, qadaa maa faatahu alaa sifati, isii hafte itti fixata namichi. Waman faatatuhu as-salaatu qabla ad-dafni falahu an yusalli ala al-qabri, yoo utuu gartaniidha utuun awwaalamin salaanni guutuun isa dabre, namichi dhufee sagadu kun qabruma irratti sagada. Maaliif? Ragaati itti jira kaa. Qabrii irratti itti sagaduu ragaa jira. Nabiitu alayhi salaatu wassalaam qissaa mucattii masgiida xaragduu san, intaloo masgiida nazzartu, masgiida qulqulleessitu, ni duutee mii gaafa kaan eessa dhatte mucayyoo masgiida nazzartee masgiida Rabbii bareechitu kun jennaan, ni duute jedhaniin Nabiidhaan alayhi salaatu wassalaam. Yeroo Nabiin galan, maaliif nutti hin himne ree? Dulluunii alaa qabrihaa, qabrii isii irratti na qajeelcha, amma duute isiin awwaalamte beeka, qabrii isii irratti na qajeelchaa jedhanii. Nabiin bakka qabrii isii geeffamanii qabriidhuma isii irratti janaazaa isii lahdii keessa jiru awwaalamee irratti sagadan Nabiin. Namni janaazaan isa dabre utuu inni diidaa dhufuufaa janaazaan dura bu'ee qabarame, qabrii irratti sagadee du'aa'ii godhaafi, silaa du'aa'iidha. ويصلي على الغائب عن البلد، nama fagoo jiru irratti illee, biyyarraa nama fagaate irratti illee ni sagadan. عند العلم بوفاته ولو بشهر jedha kitaabni inni kun. Utuu eeganni du'e illee ji'a takka ta'e heeruma sagadan ja'a. Gariin immoo salaatal gaa'ibiin guyyaa inni du'e san yoo dhaga'an malee salaatal gaa'ibiin irratti hin sagadanuu jedhani. Maaliif jennaan, Nabiin alayhi salaatu wassalaam guyyaa gaafa Najaashiin du'uu Habashaatti gaafasuma Jibriil itti himee gaafasuma irra salaate. Salaatul gaa'ib gaafasuma malee guyyaa biroo eeganni du'ee torbee guyyaa 5 6 ga'e irratti sagaduun hin jiru warra jedhutu jira, khilaafat deema. Kanaafuu. Kitaabni kiyyoonni qaraa jirru eega du'erraa otoo ji'a tokkollee ta'ee gaafuma dhagaan santu gaafa sanii sallu alaa saahibikum jedhani, gaafuma inni du'e santu gaafa sanii gaafuma dhagaanitti irratti sagadanii jedhan, hadiisa kana qabatanii. ويصلى على السقط, ulfa garaa baye, إذا تم له 4 أشهر, ulfa garaadhaa baye, ulfa eega garaatti argame baatii 4 guutee yookaa baatii 4 ol gaye irra salaatan. Yoo maaliif ruhiin illitteeffamumeera, nama ta'eera jechuudha. Yoo baatii 4 gad ta'e immoo irratti hin sagadanu jedhan kitaabni inni kun. وإن كان أقل من ذلك فلا يصلى عليه. Yoo baatii 4 gadi ta'e irratti hin sagadanii, baatii 4 ol taanaan irra sagadanii. Duuba gaa wanni akkanaa ni jira, hedduu jiraa beeka. Dubartumti uzrii adda addaatiin gaa ba'aa ta'us kuftus baatii 4 ga'ee jennaan ulfii irraa ba'u hedduma jira. Akkuma guddaa sanatti awwaalan jechuu, akkuma guddaa sanatti mirga eegan jechuu. Akkuma yoo dubartii taate akka durba taate akka dubartii guddootti, yoo dhiira ta'e akka ilmoo dhiira guddaatti marhalaan jalaa ilaalama jechuudha. طيب, يسن إتباع الجنازة, janaazaa jala deemuun sunnaa ta'a. وتشييعها, geggeessuun gara qabrii mana isaatiin ga'uun, لقوله صلى الله عليه وسلم, jecha nabi, من شهد الجنازة, namni bakka janaazaa dhufe haga irra salaatamutti, فله قيراط, qiiraaxa qaba jedhe, sawaaba qiiraax. Qiiraaxa jechuun fakkiin isaa waan guddaa mul'ataa akka tabbaa, akka gaaraa. ومن شهدها, namni bakka janaazaa dhufe immoo, حتى تدفن, achuma ture amma qabaramutti janaazaan kun sun qiiraaxa 2. Inni jala deeme qiiraaxa tokkitti argata. Inni immoo janaazaa kana jala deemee irra sagadee hamma awwaalamuu awwaalatti sharrakee achi ture sawaaba 2 argata. قيل وما القيراطان؟ قال مثل الجبلين العظيمين, fakkaataa tabba lamaan guddaati, sawaaba guddaan gala jechuun. Keessummaa rabbii dhaqanii mana isaa qubsiisanii galuun, laadiidhaan ga'uun, ulfinaan geessanii, isa muslima ta'e irra sagadanii, baatanii irra sagadanii, qabrii ga'anii, laadiitti deebisanii, du'aayii kadhatanii fi galuunii fi fiiganii bira darbuun darajaansaa adda adda jechuudha. وينبغي للمسلم, ilma namaatiif ni barbaachisa, إذا علم بوفاة أحد من المسلمين, namni tokko islaama irraa du'eera jechuu waggaa beeke, namni muslimaa ba'uun, لحمل جنازته, namni muslima jedhame tokko nam tokko du'eera, fira haa ta'u, orma haa ta'u, muslima eega ta'e janaazaa isaatiif ba'uun, bakka isaatti argamuun, geggeessaa isaatiin qophaa'uun ilma namaa irratti ni barbaachisa. والصلاة عليه, irra sagaduun nama muslimaa irratti dirqama. ودفنه, qabaruun maaliif? لقوله صلى الله عليه وسلم, jecha nabiitiif, حق المسلم على المسلم خمس. Nabiin akkana jedhan عليه الصلاة والسلام, namni muslimaa muslima irraa haqa shan qaba jedhan. Namni muslimaa nama muslimaa irraa haqa shan qaba. رد السلام وعيادة المريض واتباع الجنائز. Namni tokko hogguu salaamata siin jedhe muslimni itti deebisuun haqa isaati. Haqa inni sirraa qabu salaamata deebisiif. Otoollee waliin cittaa taate salaamata siin jennaan haqa sirraa qabaa deebisi. Garii waa xiqqoo uuruu waliin dhaabdee qoffee waliin kaaftee su'at tafaahumii jetta salaamata rabbii wal jalaa jechuu dadhabda. Haqa sirraa qaba. Haqa namaa nyaatte jechuu namni salaamata islaamaa dhageessee deebisuu didde. Haqa obboleessaa balleessita, haqa obboleettii balleessita. Raddu salaam. Haqqi islaamni walirraa qabu assalaamu alaykum wa alaykum assalaam waliin jechuu. Wa iyaadatul mariidiin haqa muslimaat. Nama dhibame tokko ollaa kee haa ta'u, sooshaal miidiyaadhaan haa ta'u, telefoonaan haa ta'u, miilaan deemtee dhaquu haa ta'u, fardaan dhaquu haa ta'u, makiinaan dhaquu haa ta'u, nama islaamaa dhibame tokko gaafachuun haqa. Haqa islaamni islaamarraa qabu. Wattibaa'ul janaa'iz. Janaazaa isaa yeroo inni du'e geggeessuun haqa nama jiru irratti. ويتأكد ذلك إذا لم يخرج أحد في جنازته ولا بأس بحملها في سيارة. جنازة زبن أما مكينة رتسني كاما دابار رتسني في أما ولا سيما إذا كان المقبرة بيد يو قبرين فافقوت نمني باچو دبوت ملا مكين مرة فأني جيسني. وعلى المتابع له المشاركة بحمل نمني جلد مكون شريك ولدت أم باكيست. ويشرع دفن الميت في مقبرة خاصة بالموتى. ني أيام ما نما دعا كان قبرون قبرين إسلاما قبري إسلاما خام خيست قبرون قبري مسلما أوباي كيست، لأن النبي صلى الله عليه وسلم كان يدفن الموتى في مقبرة البقيع. ور مدينة قبرين جرا بقيع بقيع يعني مدينة برجر بوتا ورد أوباي فجأسون انتو قبري مسلما tokko gama sana kaanii tokko gama sana kaanii tokko gama sana kaanii lakkii kan koo naannoo kootti qabaramuu qaba, mucaan koo na biratti qabaramuu qaba, abbaan manaa kooti manjalee kootti qabaramuu qaba, warri koo na bira qabaramuu qabdiin hin taatu hin jirtu tun. Qabriin islaamaa bakkuma islaamni qabriidhaaf kurfeessee heera qabsiisee kennee kabajaan horiin irra fiiguu dhabee namni irra qotachuu dhabee bakka adda addaa amma namni irra qotataa qabrii irra deemuu ta'a. Qabrii immoo bakka qabriitti jedhamee addunyaan gurraan beekee uummanni gurraan beeke namni hedduu hin jaynoomu irra deemuudhaafis irra qotachuudhaafis irratti mana ijaarrachuudhaaf. Kanaafuu qabriin muslimaa bakka qabriidhaa qopheeffame ta'uu qaba. Bakka uummanni beeke ta'uu qaba jechuudha. Beekamaa. كما تواترت الأخبار بذلك أكما أدورك كانت ترى ولم ينقل من أحد عن السلف أنه دفن في غير المقبرة. نامت قرى سلف الرب بكما قبري مسلمة قبري جدمتي قبر مماني قبان بك بك تفنانني بك بك قبري قبطني نمد دربتشون سلفو ترى لي إن أرقمني. كناف إن شاء الله. بارك الله فيكم. كتاب نساء إيراوان تيف أسرتي إسيني قباب سيتين درسي نبود أسلم هدو جرتني أكس إن شاء الله. نكتفي بهذا. أسمرت قباب سنا ربين جنازات إن جنازة خيري قبض نحاقلو geggeessaa teennallee rabbi nuuf haa tolchu, walumaanuu rabbi nu haa barakachiisu, quuqaanu jirtu rabbi nurra haa buqqisu, diiniin nu haa shallamu, imaanaan nu haa shallamu. Warra tokko tokko rakkinaa fi haajaa himataa jiru kana bu'ee imimmaan rabbi sinirra haaqu, waan keessan rabbi haa dubbatu, waan jireenya keessan keessatti dabde akkaataatti jirtan keessatti waan miidhaa harkaa isin qabdu hadha rabbi daataa isaa isinii haa banu. نتركي سايسيني أبانو ربي سيني حق أجيل شو أمرين جنا أستاذ كي أبو رمضان مال جدا. شيخ كي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام. Du'aayitti eega seentanii walumaan gootanii dhaamsaan na bira jira. Yoo mijjaa'e inshaallah. Yoo mijjaa'e dhaamsa jabaadha. Abdulkariim keenya kana bira nama tokko akkuma isaa gaala arabaa tiisa. Kufeetii cinaachi isaa kun akka jirutti buqqa'ee miidhamee jira. Warri inni bira dalagu darbee biraa deemet Abdulkariim bira jira, guyyaa 5 na bira ga'ee jira jedhee. Araboonni an bira dalaganis an bira dalagus akkamitti otoo hayyama keenyaan alatti nama kana fiddee nu bira keessaa of biraa oofinaan jedhanii. Warra inni bira dalagu sanitti deebisuuf mucaan kun dhaabbachuu hin danda'u, taa'uu hin danda'u, rakkoo guddaa keessa jira. Rabbiin mucaa kanaaf furmaata akka fidu du'aayii naa godhaa fi wajji rakkachuu jira. Anis yoo shurtaa itti yaame waliin na hidhan jedheetiin sodaadhee taa'u jira. Furmaata akka Rabbiin naa fidu jedha. Obboleessi keenya tokkos Saabit obboleettii otoo dhukkubuu maadaamiin hedduu amrii itti jabeessite, Rabbiin isii saniifis fayyaa haa kennu. Lama sadaffaa, obboleessi kiyya haadha tiyya amma dura hedduu rakkisee harka isii cabse. Haadhuma isa dhalte jechuudha. Harka cabse. Amma immoo sijjeesaa jedhee haadha tiyyatti roorrisu jira. Ana hamileen naa dhuftee bultii jaarrachuudhaaf abbaa mana kiyyaa maanguddoo ergatee akka inni keenyi naa hidhamu goonaan, maanguddoon dhuftee nikaa si hiitu san nin ajjeesa, ati heerumuu hin qabdu, aluma teettee maallaqa nutti erguu qabda jechuu isaati. Ni keenyi si hidhamuu hin qabu jedhee hedduu na dararuu jira. Afraffaa, abbaan kiyya kamrii dhugaa, Rabbiin kamrii kana itti haa ajeessu du'aa naa godhaa jette inshaallah. Sheekatti nu himaa jennaan isin biraan geenye inshaallah. Allah akbar, Allahu akbar. La hawla wa la quwwata illa billah. Wallahi sheeka keenya waan nama dhibu jiban. Kan Abdulkariimis qalbii namaa cabsaa hedduu hedduu, kan immoo abbaan kamrii dhugu tunis, kan immoo mucayyoo gurbaan haadha rukutee haadha cabsu kunis, anis dhaamsa kanaa karaa birootiin dhufee jira. Inumaa hin heerumtuu manguddoo waan kee turuutu lafarraa xaragnaan tunis kun diraama addaati. Alhamdulillah, salaatu wassalaamu ala rasulillah. Yaa Rabbi, yaa Rabbi, ati ni beeytaa, humnallee qabdaa, waan dabe sirreessuu dandeessa, waan ajate bareechuu dandeessa, waan dhabame deebisuu dandeessa, waan hin argamnellee argamsiisuu irratti dandeettii qabda. Jiruu daddabde kana hunda yaa Rabbi sirreessi. Yaa Rabbi, Abdulkariim tun nama diini, wakka hundatti diin kanaan mul'ataa, mucaan kun garee kanallee qabatee akkasitti gizee hunda bakka quraanaatti argama, asitti argama. Mee kottu, waan qalbii kee qabe, obboleessa keetiin rakkattee arabnillee hojii si jibbaa jirtu sana Rabbiin furmaata godhuutti dandeettii qabu furmaata siif haa godhu. Hadha waan kee Rabbi haa dubbatu. Yaa mucayyo, atis waan kee Rabbi haa dubbatu. Mee abbaa kee kamrii dhugutan abboo gaheera, yeroo yeroo kamrii dhuganii miti. Yeroo yeroo gartee damma bulbulatanii damma dhuganii, damma nyaatanii, dhaaba nyaatanii, yeroo aannan dhuganii, aboo waan fokkattuu xirooftuu kanaan abbaa kee Rabbi mokkirini. Aboo namni abbaan kee kamrii dhugaa jiru, abbaan kee shiishaa dhugaa jiru, abbaan kee sijaaraa dhugaa jiru, abbaan kee ribaa nyaataa jiru, abbaan kee zinaa si'ii gaarii tanaa'uu argatee dallaa namaa jala dhaabataa jiru saatii taane. Mee kottu, Rabbiin waan kana hunda Rabbitti haa hadheessu, Rabbiin hidaayaa haa kennu. Ijoolleen hedduun haajaa jabaa himatti, kunis farankaa na dhowwatan jetti, kun nama bira kaadhee namni na zoddome jetti, kun akkasumatti eegan bahe waggaa 6 7 lakkoofsise, waa takka kiishii kiyyan jiru jetti, bakka dhaqes hin beeku jetti, akkaataan godhes hin beeku jetti, akka waan duude abtee baraa. Sheeka, wannummaan takkaa lamaa miti. Boru kamisaa insha Allah du'aa inni goona, jumaas ni goona. Ammaan immoo Rabbiin haajaa hundaa'u haa baasu, Rabbi qoodallee isinii haa baasu. Du'aa teessan hunda isaanis itti deebi'anii isinii kadhatanii, warreen himattanis warreen himachuu dhabdanis, nama baatii 3 akka ol bahuun dhabe mana kana keessaa jedhee himatee jira. Abu Ramadan baatii 3 amman ol bahuun jedhe nama guutuudha. Amman ol bahuun jedhe utuun akka jedhu baatii 3 naggaye jedhe. Karaa mana duubaan namni na dubbisu, namni nama dubbisu wallaaleen jedhe. Utuun qotuu, utuun qotuu, utuun gaafadhu argadhee asiin dhufe jettee ajaa'iba diraamaa nutti ta'e haasaan isiifaa. Baatii sadiin ol ba'uu dadhabe jetti, baatii 3. Mee kottu, Rabbi gaa haajaa kee Rabbi si haa baasu, qalbii keessa Rabba fayyisu insha Allah. Taraadhuma kadhannaa, boris ni kadhannaa, imtaan ni kadhannaa, abshiraan.